gammachiiftuu daawwattoota ispoortii teekwaandoo hundaadhaaf Firoo International Teekwaandoo Ispoortii Kilabarraa. Shankora Raamisi yaami omtuutiya leeman mulatarraa uumamni keefaya. Leenjisaa beekamaa fi hangafa Saaboon Firoomsaa Mahammadtiin dhaabbatame adda ta'uusaa agarsiise leenjii ispoortii teekwaandoo qulqullina qabu kan naaqa jiru Firoo International Teekwaandoo Ispoortii Kilaba. Dargaggoota leenjii ispoortii teekwaandoo addunyaa guutuu jaalatamu kana fudhachuu barbaadan hundaadhaaf leenjii sadarkaa eeggate kan naaqa jiruu fi gama leenjii ispoortii teekwaandootiin filannoo addaa uummata hedduu ta'e hojjechaa kan argamu Firoo International Teekwaandoo Ispoortii Kilaba. Kilabii cimaa Firoo International Teekwaandoo Ispoortii Kilaba barattoota leenjisaa ture keessummoota adda addaa maatiiwwan eebbifamtoota akka